raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu hamma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Lafaa fi lafee. Lafti qabeenya aggattaa hin qabneedha. Gamoo ijaaruun, warshaa dhaabuun, qotanii oomishuun, tikfatanii horuun, jiraatanii gadaa arguun, du'anii awwaalamuun yoo lafa qabaatan qofa. Oromoon eega sirna alagaa jalatti kufee booda lafa isaa mulqame. Ammallee lafa isaa fudhachuuf alagaan itti roorrisaa jira. Kanaaf qophiin lafaaf lafee jedhu kun daba Oromoo lafa mulquu, lafarraa buqqisuu, lafa isaarra alagaa qubachiisuu fi qabeenya uumamaa Oromoo qisaasuu irratti dalagamu ni saaxila, ni xiinxala, ni mari'achiisa. Lafti keenya lafee keenya. Imaammataa fi seera bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa. Akkam jirtu jaalatamtoota hordoftoota raadiyoonii Dirree Shaggar qophii lafaaf lafee. Sagantaa keenya har'aa keessatti imaammataa fi seera bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaatiin wal qabatan irratti waan qabanne qabna. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Qopheessituun Faayituu Wadaajoo, Gulaalaan Duubee Wayyeessaa kan isinii dhiyeechummoo Gurmeechaa Gammachuuti. Jiruu fi jireenyi uummata biyya kanaa akka waliigalaatti kan uummata naannoo Oromiyaa immoo haala addaatiin qonna irratti kan hundaa'e. Uummanni qotee bulaan sababa jireenyi isaa qonna irratti hundaa'eef lafaa fi qabeenya uumamaatiif iddoo olaanaa qaba. Faayidaa olaanaa lafti baadiyyaa qotee bulaaf kennaa jiru giddugaleessa godhachuun akkaataa bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa haala guddina diinagdee fi fooyya'ina jireenya qonnaan bulaa fiduu dandeessisuun seeraa fi sirna diriirsuun barbaachisaadha. Kana qofa osoo hin taane seerota ba'anii yeroo ammaa hojiirra jiranis yeroo irraa gara yerootti sakatta'uudhaan hanqina qabaniif furmaata isaa akeekaa deemuun barbaachisaadha. Qophiin kunis barreeffama qorannoo obbo Misgaanuu Mul'ataa joornaalii seeraa Oromiyaa maxxansan irratti ba'eerraa kan fudhatame yoo ta'u, kanuma bu'uureffachuun maalummaa labsii bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa naannoo Oromiyaa sakatta'uu fi rakkinoota labsicha keessatti caqasan seeccanii adda baasuuf yaalii taasisa. Dabalataanis qabiyyee labsichaa fi hojiirra oolmaa isaa madaaluudhaan rakkoowwan qabatamaa hojiirratti danqaa ta'an maal fa'aa akka ta'an adda baasuun ilaala. Uummata keenya keessaa dhibbantaa 85 kan jiraatu baadiyyaadha. Hundeen jiruu fi jireenya uummata baadiyyaa jiraatu kanaatis qonna. Kanaaf jecha hundaa olitti imaammata bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa ifa ta'e diriirsuun haalaan barbaachisaadha. Yeroo mootummaa Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa keessatti imaammanni abbaa qabeenyummaa fi qabiyyummaa ilaalchisee waan lafa kaa'ametu jira. Dhimmi abbaa qabeenyummaa lafaa biyyoota adda addaa sadarkaa heera mootummaatti iddoo yoo hin laatamneef illee haala qabatamaa biyya kanaatiif faayidaa lafti kennu tilmaama keessa galchuun heera mootummaa biyyattii keessatti iddoon kennamuun gaafii lafaa guutummaatti deebisuu baatus xiyyeeffannoon laatame guddaa ta'uu agarsiisa. Akkuma heera mootummaa federaalaa keessatti ifatti tumametti lafti qabeenya saboota, sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa fi mootummaa Itoophiyaati. Qabatamaan wanti raawwatamu faallaa ta'us lafti kan hin gurguramnee fi bifa kamiinuu kan hin jijjiiramne qabeenya waloo sabaa fi sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaati jedhamee keewwata 40 muraasa jalatti tumamee argama. Imaammatichi lafti qabeenya uummataa kan waliinii waan ta'eef mootummaa keessattuu mootummooleen naannoo maqaa ummatichaatiin kan bulchan ta'uu aangoo bulchiinsa lafaa kennuufin mirkaneessa. Imaammanni bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa heeran kaa'ame kun kan dhugoomuu danda'u garuu imaammaticha bu'uura godhatee seerri kallattiidhaan imaammaticha raawwachiisuu danda'u ba'ee hojiirra yoo oole qofa. Heeraa fi seera bareedaa qabaachuu qofa osoo hin taane seerichi lubbuu horachuun rakkina bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa waliin wal qabatee jiruuf furmaata kennuu danda'uu qaba. Gama kanaan labsii federaalaan ba'ee lakkoofsa 456 bara 1997 fi labsiin Oromiyaadhaan ba'ee lakkoofsi 130 bara 1999 labsii bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa fooyya'ee sadarkaa hojiirra oolee jiru kan asitti xiinxalamu ta'a.
Qabxiileen bu'uuraa imaammata lafaa kallattiidhaan akkaataa heera mootummaa Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa keessatti caqasametti imaammaticha hojiirra oolchuuf labsiilee sadarkaa mootummaa federaalaa fi naannootti ba'an haala kanaan gadiitiin ilaalla. Akkuma olitti ibsuuf yaalletti faayidaa lafti uummata keenyaaf kennuu fi jireenya siyaas-dinagdee biyya keenyaa giddugaleessa gochuun imaammanni abbaa qabeenyummaa lafaa sadarkaa heera mootummaatti dhimmoota xiyyeeffannaa argatan keessaa isa tokko ta'uun siyaasa, hawaasummaa, aadaa fi dinagdee keessatti qoonni lafaa olaanaa ta'uurraa kan madde. Heera mootummaa federaalaa keewwata 40 jalatti waa'ee mirga abbaa qabeenyummaa lafaa ilaallatu jalatti lafti akka qabeenya tokkootti ilaalamee keewwata kana xiqqaa 7 jalatti hammatameera. Itti dabalees keewwata 4 xiqqaa 3 jalatti lafa baadiyyaas ta'ee magaalaa akkasumas qabeenyi uumamaa hundaaf abbaan qabeenyaa mootummaa fi saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaati jedha. Lafti qabeenya waliinii sabaa fi sablammii Itoophiyaa waan ta'eef hin gurguramu, hin jijjiiramu. Lafti qabeenya waliinii uummataa waan ta'eef mootummaan keessattuu mootummooleen naannoo maqaa uummataatiin seera mootummaan federaalaa baasu bu'uureffatanii akka bulchuu qaban keewwata 52 xiqqaa 2 jalatti tumamee jira. Akkaataa imaammata kanaatti lafti qabeenya uummataa fi mootummaa waan ta'eef namni jireenya isaa qonna irratti hundeesse kamuu qotee buluuf lafa isa barbaachisu tolaan argachuuf mirga akka qabuu fi lafa qabiyyee isaa ta'e irraa buqqa'uu akka hin qabne keewwata 40 xiqqaa 5 jalatti tumameera. Asirratti mirga abbaa qabiyyummaa jechuun mirga lafichatti fayyadamu akka ta'e hubachuun dansa. Mirgi itti fayyadama lafaa kunis mirga qabeenya laficharratti misoomse gurguruu, jijjiiruu, dhaalchisuu yeroo mirgi itti fayyadama lafichaa hafu ammoo qabeenya isaa irraa kaafachuu fi mirga beenyaa argachuu dabalata. Lafarraa buqqa'uudhaan mirga dhabuun heeraanis seenaanis dhorkamaa ta'us faayidaa uummataatiif barbaachisaa ta'e yoo argame mootummaan lafa deebisee qooduu akka danda'us ni aangessa. Naannoo qonnaan bultootaa keessaa lafti qotee bultootaan hin qabamne yoo jiraate mootummaan faayidaa adda addaatiif akka oolu taasisuuf aangoo qaba. Kana malees abbootii qabeenyaa qonna irratti bobba'uuf fedhii qabaniif kiraa yookiin liizii yeroo dheeraaf itti fayyadamuu akka danda'anitti lafa kireessuu ni danda'a. Wabii mirga abbaa qabeenyummaa mirkaneessuuf heera biyyattiin keewwata 40 xiqqaa 5 fi 7 jalatti akka tumametti qotee bulaan kamuu sababa ga'aan laftisaa mootummaadhaan yoo kan dhaalamu ta'e qabeenya yookiin kaapitaala laficharratti dhangalaasee fi fooyya'insa humna yookiin qabeenya isaatiin argamsiiseef beenyaa wal madaalu argachuuf mirga qaba. Heerri mootummaa keewwata 51 jalatti akka ibsutti mootummaan giddugaleessaa dhimma itti fayyadamaa fi kunuunsa lafaa akkasumas qabeenya uumamaa ilaalchisee labsii baasuu akka danda'u tumeera. Gama kaaniin ammoo keewwata 52 xiqqaa 2 jalatti akka tumametti bulchiinsa lafaa fi qabeenya uumamaa biroo seera mootummaan federaalaa baasutiin mootummooliin naannoo akka bulchaniif aangesseera. Bu'uuruma kanaan imaammata heeran kaa'ame kana hojiirra oolchuuf mootummaa federaalaa biyyattii lafa ilaalchisee labsii lakkoofsa 456/1997 baase hojiirra akka oolu taasiseera. Tumaaleen labsii kanaa imaammaticha kan galmaan ga'an immoo miti waan jedhu immoo haa ilaallu. Labsiin lakkoofsa 456/1997 kun labsii bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa mootummaa federaalaa jedhamee beekama. Labsiin kunis imaammata mootummaa federaalaa lafarratti qabu hojiirra oolchuuf kan ba'edha jedhamee tilmaamama. Kaayyoon labsii kanaas akkuma seensa labsichaa irratti caqasame lafa qabeenya uummataa ta'e kana haala itti fayyadama isaa sirna qabsiisuu fi carraa misooma dhaloota dhufuu irratti haala dhiibbaa hin qabneen lafaa fi qabeenya uumamaa kunuunsuu fi ogummaan gaggeessuu irratti kan xiyyeeffate fakkaata. Kana malees lafaa fi qabeenya uumamaa bulchuu ilaalchisee aangoon mootummaa naannoleef kenname seera mootummaa federaalaa baasuu irratti hundaa'ee hojiirra kan oolu waan ta'eef labsii kana baasuun akka barbaachisee ifa galaadha. Akkaataa labsii kanaatti gosa qabiyyee lafaa types of land tenure 3 jiraachuu hubachuun barbaachisaadha. Kunis lafa qabiyyee dhuunfaa, lafa qabiyyeen isaa kan waliinii fi lafa mootummaa kan jedhamanidha. Lafti baadiyyaa jiru qotee bultoota dhuunfaan horsiisee bulaa fi abbootii qabeenyaan adda dureen kan qabamuu danda'u ta'uu fi mirgi abbaa qabiyyee qonnaan bulaa dhuunfaa fi horsiisee bulaan qabiyyee isaanii irratti qaban yeroo hin daangoofneef ta'ee kan abbootii qabeenyaa garuu akkaataa labsii naannoleen baasaniin yeroodhaan kan daanga'edha. Labsii kana keewwata 5 jalatti akkuma tumametti akkaataa labsii bulchiinsa lafaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa naannoleen baasaniin qonnaan bulaan horsiisee bulaan yookaan gamisa horsiisee bulaan kamuu lafa qonnaa tolaan argachuuf mirga akka qabanii fi mirgi itti fayyadamaa kunillee ofii itti fayyadamuurra darbee miseensa maatiif kennaadhaan yookiin dhaalan dabarsuu dabalata.
Haala kanaan wabii itti fayyadama lafaa mirkaneesseera jechuun ni danda'ama. Qabatamaan wanti faallaa ta'e kan jiru ta'uun akkuma jirutti ta'ee kana malees lammiin biyya kanaa umuriin isaa waggaa 18 ol ta'ee fi dubartoonni jireenyi isaanii qonna irratti hundaa'ee lafa argachuuf mirga akka qaban sadarkaa seeratti labsiin kun ibseera. Kunis kan agarsiisu labsiin kun mirga walqixxummaa koorniyaa gama abbaa qabiyyee lafaatiin mirkaneessuu isaatti agarsiisa. Dabalataan labsiin kun waraqaa ragaa abbaa qabiyyummaa mirkaneessu akka kennamuu fi waraqaan ragaa kunis bal'ina lafaa itti fayyadama sadarkaa lafichaa daangessitootaa fi mirgaa fi dirqama abbaa qabiyyee haala agarsiisuu danda'uun galmaa'ee kennamuu fi akka qabu kaa'ee jira. Kaayyoon labsii kanaa inni guddaan daangaa seera federaalaa kan naannoleen keessatti labsii ofii baasuu danda'an murteessuu fi adeemsa isaanii saffisiisuudha. Labsiin baasan kunis aangoo lafa bulchuu heeraa fi labsii federaalaa irratti hundaa'uun qaban kan qajeelchuuf ta'uu hubanna. Oromiyaa keessatti seerri bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa heeraa fi labsii federaalaa hordofuun diriire maal fakkaata kan jedhu ittaansuun ilaallaa. Ammas turtiin keessan nu faana haa ta'u. Labsiin lakkoofsa 130 bara 1999 seera isa ijoo bulchiinsii fi itti fayyadamni lafaa Oromiyaa keessatti ittiin masakamuudha. Labsiin bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa Oromiyaa kun qabxiilee bu'uuraa imaammata lafaa ilaalchisee biyyattiin heeraa fi labsii lafaa federaalaa keessatti keewwatte hunda haala garaagarummaa hin qabneen kan hammateedha. Sababiin isaas labsiin naannoleedhaan bulchiinsa lafaa ilaalchisee bahu imaammata heera federaalaa fi labsii federaalaatiin kaa'ame bifa faallessu yoo ta'e bu'aa waan hin qabneefi. Kanaaf qabxiiwwan bu'uuraa imaammata lafaa waliigalaa ilaalchisee olitti ibsine labsii Oromiyaa lakkoofsa 130 bara 1999 keessatti illee kan caqasu ta'uu hubachuu barbaachisa. Kaayyoon labsii lakkoofsa 130 1999 kanaa fi barbaachisummaan isaa maal akka ta'e immoo haa ilaallu. Akkuma beekamu lafti baadiyyaa hundi mootummaa naannoleetiin kan bulanidha. Mootummaa federaalaa akka yaadatti yookiin tiyoorootikaalii lafarratti abbaa qabeenyaa ta'a jedhamee waan hin yaadamneef naannoleen lafa kana haala seeraa fi sirna qabuun bulchuuf aangoon heera mootummaatiin kennameeraaf. Kunis lafti kan mootummaati jechi jedhu mootummaa naannoo ibsuuf ta'uu tilmaamuun ni danda'ama. Aangoo naannoleen lafaa fi qabeenya uumamaa bulchuuf heera mootummaa giddugaleessaan kaa'ame hojiitti jijjiiruu fi akkaataa raawwachiisaa addaan baasanii labsii of danda'e murteessuun waan barbaachiseef labsiin Oromiyaa kunis ba'e. Kana malees mirga dirqamaa fi wabii itti fayyadama lafaa imaammata itti fayyadamaa fi bulchiinsa lafaatiin wal simsiisanii seeran murteessuun hojiirra oolchuudha. Kaayyoon labsii kanaa gama biraatiin haaluma seensa yookiin piriyaambil keessatti ibsameen itti fayyadamni lafaa guddina itti fufiinsa qabu fiduuf akkasumas carraa misooma dhaloota dhufuu irratti haala dhiibbaa hin qabneen gaggeessuuf jedhameeti. Kaayyoo fi barbaachisummaa labsichaa gabaabumatti haala kanaan erga ilaallee daangaa raawwatiinsa labsichaa beekuunis barbaachisaa waan ta'eef akkaataa itti aanutti haa ilaallu. Akkuma labsii lakkoofsa 130 bara 1999 keewwata 4 jalatti ifatti taa'een raawwinsi labsii kanaa lafa baadiyyaa naannoo Oromiyaa keessatti argamu hundarrattidha. Gama biraatiin yoo ibsamu labsichi lafa naannoo bulchiinsa magaalatti maastar pilaanidhaan daangeffame irratti raawwatiinsa hin qabu jechuudha. Imaammanni bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa akka waliigalaatti biyya kanaaf ba'e lafa baadiyyaa fi magaalaa osoo addaan hin baasin bifuma tokkoon kan irratti hojjetu ta'ullee labsiin Oromiyaa lakkoofsa 130 kun garuu tarsiimoo guddinaa biyyattii baadiyyaa giddugaleessa taasisuun karoorfate jedhamuun galmaan ga'uu fi haala addaatiin lafa baadiyyaa kophaatti bulchuuf waan barbaade fakkaata. Labsiileen bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa baadiyyaa kanaan dura turanillee bifuma wal fakkaatuun daangaa raawwatiinsaa baadiyyaatti daangeffame kan qaban ta'uun ni hubatama. Lafti magaalaa kophaatti baafamee labsii kanaan akka nammatamne taasifamuun maalifi? Imaammata magaalaa fi indastirii biyyattiin qabdu kan sabqeenxummaan leellisu waliin wal qabataa laata? Kun waan xiyyeeffannoon ilaalamuu qabu. Walumaa galatti imaammanni lafaa Itoophiyaa ijoon isaa lafti abbaan qabeenyummaa kan saboota, sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa ta'ee bulchiinsi isaa gama mootummaatiin akka gaggeeffamuuf mootummaan abbummaa qaba kan jedhudha. Kanaa gaditti lammiileen Itoophiyaa mirga itti fayyadamuu fi mirgichas dhaalan dabarsuu malee mirga guutuu ta'e lafa qabiyyeen isaanii jala jiru irratti hin qabanu. Mootummaan yeroo barbaadetti lafa namoota irraa fudhachuu akka danda'us imaammatichi karaa baneera. Seerri federaalaa fi naannolees imaammatuma kana galmaan ga'uuf akka bocame beekamaadha. Imaammannii fi seerri ba'e kun fedhii uummata keenyaa giddu galeessa godhatee uummanni itti hirmaatee kan ba'e ta'uu baatus akkuma jiru kanattiyyuu hojiirra oolaa akka hin jirre eenyuufuu ifa.
Akeekni qophii keenya har'aatis imaammannii fi seerri biyyattii maal akka ta'e hubachiisuu yoo ta'u, saamichi lafaa fi weerarri lafaa gaggeeffamaa turee fi ammas jiru kan nutillee sagantaa hedduu irratti hojjechaa turre faallaa imaammatumaa fi seeruma biyyattii ta'uun akka hubatamuufi. Kana jechuun garuu akkuma yeroo adda addaatti ibsaa turre imaammannii fi seerri biyyattiin lafa ilaalchisee qabduu qulqulluudha jechuu miti. Mudaan qabu jechuu miti. Xumurree nagaatti. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.